ganni argitanii dhiifama gaafattan. Arrabni isin amma asitti dubbattanii deemtan tun qilleensa fudhatee seetan malee Maariyaaman akka amantaa ortodoksiitu arrabni lafeen qabdu lafee cabsiti. Namoonni baay'een kanii jahannaba keessa guutan sababa ishee tanaatila. Kanaafiyyuu hoo dandeessan lachuu qixa gorsaa lachuu qixa jaaladhaa. Eenyumtu ilaal tiktookiin ganni dhalchee tiijiin guddisne tiijii dhalchee ganniin guddisne jara lachuudhaafuu qixxeedha. Jara lachuus qixxee ilaaltu qixxee argitu. Tiijiin sagalee taati Oromoodha ganniin sagalee taati Oromoodha. Hoo dandeessanii qixa jaaladhaa araarsu yaada. Dhugaa waaqa namni miila lama qabaaf muka lama koruu hin danda'u. Miidiyaan akka fedhe isinitti toleef gaafa ganniin tiijii arrabsite ganni dhukkee kaastanii tiijii faarsuu gaafa tiijiin immoo ganni arrabsite tiijii faarsitanii ganni dhukkee kaasuu kuni sarummaadha. Maariyaamin sarummaadha laalsinittani. Namni bakka hundatti akka saree maraattee achittis asittis kudhan ta'u nama namummaan qabne nama reeffatu dhaabbatee deema. Maariyaamin ilmaan keessan isin marra'uu qaba. Ani tiijii kaniin tigistiidhaan obsaan dhaggeeffadhe haqashiin qabdu baruu dhugaa saa ta'u soba saa ta'u ishii dhaggeeffachuun dirqama kootiidha. Ganniin sosoonattaa softe ganni dhaggeeffachuun dirqama kootiidha. An lachuu anaaf obboleeyyan gatii ta'e Oromummaadhanis taanan Ortodoksummaadhanis taanan ana lachuu lafee kooti. Kanaafuu dandeessan isinis akkana ta'uu yaalaa isiniin jechuun barbaada. Dammoo tiijii araaramtanii jaalalli bu'ee garaadhaan akka waliin fiqirii taatanii sin argu ani shakkii tokkoyyuu hin qabu. Maaliif jennaani kiristiyaanni kan isa miidhee kan ofii miidhee miti kan isa miidhee yeroo 7 miti yeroo 77 miila isaa jalatti kufee dhiifama gaafata laal. Waaqayyoon amma yaa waaqayyoo naaf dhiisi jennaami otoo obboleessa kan fooniin ijaan arginu kana dhiifaman gaafatiin waaqayyoo ijaan hin argine dhiifama gaafachuun soba baay'ee nama dandeettuu mucaa kana deemit kootu kana qoytu jedhanii dhugaa rabbii takka inni dubartiin ani mucaa kana coqqaayii godhate ta'ee sibsibee godhatee biyyaa baay'atee altuutti mucaan kun mucaa amma maqaa isaatti barreessan kana agartu kana bakka waa'een isaanii mucuma kana maqaa kana gaafa atiin amma fakkeenyaaf dhiirri tokko si miidhee gisee deeme intala miidhamte saniif ragaan baatu ijoolleen Oromoo eenyuuf ragaa baati dhiira akkas godhe saniif ragaa baati isa jabeessa dhaqanii Amira keessa baay'ee dhugaa namni na waa'ee namaa dubbatu namatti kennee dhugaa irratti naa jaallatu baay'ee jaalladha. Ani waan siin jedhu barbaadu tiijii ilaalammaa namni si arrabsus eenyumtu kan መስለኛል garee wayii qabataniira garee kee garee ganni waan akkas jedhu wayii amma kan lubbuu ganni dubbiin tanteetis ganama kana ka'eetani duraan ganni bulookii godhetan ture keetan bulookii jalaa kaasetani video isiin waan ta'e komentii wayii naaf ennaa naqee ilaale komentii fi to'annoo si naqee ilaale video si warri na jalatti wannan taane barreessu suni ganni king ganni gaafa ani video ganni king ganni maali jedhu suni warri ka'ee dhaqee wachuu jedhan video ganni jala feene gaafa laali warri anaan akkas jedhu suni mochi deemanii maal jedhuun hattuu tigisti bilbila tigisti hatte leebaa bilbila tigisti hatte hattuu dhugaa rabbii tigisti mee kanatti dubbiin olloof jalaala agarsiisee anillee argee ture koomentii see jallamaan dubbisaa ture dhugaa rabbii ijoolleen waan tokko sinitti malaalsiis qaamanin beeku gannis qaamanin beeku sillachuu sooshaal miidiyaa kanaanan sin baree sillachuu anaaf anamma jechuun yoon argitan yeroo baay'ee wanni nani haasa'u sonne jedhus dhimma amantii irratti dafii deebina jettu tola jeetan isee indeemne dhaqneenaa ikkiteenyee finne gaafa finnu nagumaan wal fuunee amma moo isii fudhatan dafeetan deebayyeetan itti bilbileetan maal wajjin nyaata nyaadhumoo namittiin biiroo isii fudhatte naa dhiiste misaa wajjin nyaadhaan jette deemee misaa wajjin nyaadhumoo dhiisee biraa dhufeeta itti bilbileam misaa wajjin nyaadhuti koottu naan jette naa eeyyamte ammas ala bashaa dhaqnee nyaata wajjin nyaannee viidiyoo wajjin hojjannee fataa jennee nagaan kabajaadha wal biraa deemnee galle. Bariisaa san si argu malee jette ganni ani mana kontiraatatan jira natti hin tolu amma kaleessa wajjin oollee har'a dhiisiti guyyaa biraa walitti wal agarra arraas hin baane tiijiyaan si bira dhufa bakka warra amma jiru kana gartee mana amma jiru kana koottu asitti immoo naani lola waan ta'eef asitti wajjin taphanna bakka koottu asitti har'aa wal baana koottu jeeni gammee fidin jeeni hin dhufne akkanuma bakka sana barkuun olal fillafiitu bakka sana isiin asuma teechee wannoo kana asuma bilbila wannoo irra goonee laayivii irra taphataa
feesbuukii itti galfataa isaan dhufanii jennaan gadi ba'ee waan ta'e nyaata wayii fayyadamne moo waan ta'e naan jeeqamee kun isaan nyaata sana kennaa geetan nama warra kana namitti madaamitti himetan isin hojjeessa yee fide namittiin tuni rakkoon qabu bakka ruuziin hin jira waan ta'eef koottaa hojjeessaa yenni koon hojjeessee kana laalu bilbilli foon jiru ammuma kanatti ani wanti nani boo'ee fi ganni namiitte yookiin bilbila na jalaa fudhatte yookiin maaf akkas taatee miti ani kan na boochise namitti sa'aat seetinatti bilbilli kan koon hojjetu maal akka ta'uuf bilbilli kan kee hojjenne ta'e isaan akkuma jiran na kutuudha irratti gabanii halkan kan akkatti na bubbutaa bula na ciccine na bula na boocora bulan bar lubbu ani isaantu na miidhee hin boo'aa ganniin galtee meetii jimmaal taate gammeen galee meem coontu maal taate jarri kun bilbila kan jalaa balee rukutin moo ijjeesin moo maal taate namni tokko isaan lachuu galaniitu maxxin ganniin tadi soggusan inni fuudhee deemanii teejii tante bilbilan qabu namitti makiinadhaa dhuftee na qabanii naan deeman halkanii bilbila kana makiinan abba barbaadanii nangale ijoolleen tun lachuu maanatti dubbatu mucoonan maal taate maaltu sitti bo'ee maal eessa bo'ee kubsanaa kenna osoo isaan harka kanaan fooloo na tolchuu baatanii laayik kobantii na gochuu baatanii ani eenyuun na mil'ata amma immoo isaanumti harka san fooloos godhanii deemtee isaan arrabsuu safuu badaadha si galee nama arrabsuun akkuma gaafa joordonitti uummataa sagalee taasisan asitti sagalee ta'uu fi anammoo osoo naa mijatee Itoophiyaa galee osoo intarneetiin na hojjate akkuma Dubaayitti hojjedhe kanan achitti hojjedha. Zeeddaati dhiira waliin jirta nuu qoodi kaa nuyi dhabneeti nuu qoodime. Maal jettii si jala qabu kan dhiira dhabdaniiti jette ayibbal maayibba dubartii taatanii gaafa akkas jettanii ishee moonii dhugaa idabbiran. Amma malsiidha amma arraba kana muunan itti cabsee ji'a zalaa baatee deemte amma duran amma Maariyaam hin jedhinaa jecha akkasii. hin kabaje malee